Hello, akkam jirtu naguma. Amma kan inni isinii qabadhee jiru gaaffii maatii hedduu kan ta'e yeroo hedduu yeroo kiliinika daa'immanii keessa hojjedhu yeroo hospitaala tajaajila fayyaa hospitaalota adda addaa keessatti kennu gaaffii maatiin hedduu qabatanii dhufan guyyaa torban muraasa jalqabaa keessatti keessumaa torban jalqabaa keessatti gaaffii maatiin hedduu qabatanii dhufan waa'ee wanta bifa halluu keelloo qabu daayipparii daa'immanii reefu dhalattuu irratti argamu kun maalidha kan jedhu. Fincaan daa'immanii irratti karaa fincaaninaan wanti bifa keelloo ta'ee ba'ee daayipparii irratti mul'ata. Guyyaa daqiiqaa muraasaa booddee gara daakuutti kan jijjiiramu tokko jira. Waa'ee kana irratti qabxii muraasa ni kaasa. Kana kaasuu kan hin barbaade wanti kun waan baay'ee nama yaaddessu ta'uu baatuyyuu maatiin hedduun dhiiga jedhanii baay'ee na'anii naasuu guddaadhaan qabatanii daa'imman fiiganii gara mana yaalaa dhufachuudha. Baay'ee maatii hedduu naasisa. Dhugumas kan wanta nama naasisudha. Haa ta'u malee beekumsa gahaa qabaanna, waa'ee kana hubannoo qabaanna, maatiin maal gochuu akka qaban ni beeku jechuudha. Kanaafuu gara barnoota kootti hin seenu. Gaaffiidhaan jalqaba wantichi fincaan daa'ima koorra darbee xiqqoo halluu keelloo fakkaatutu jira. Akkasumas al takkaa daayipparii irratti wanta bifa keelloo qabu argee maal ta'uu danda'a, maal gochuu hin qabaa kan jedhudha. Gaaffii maatiin qabatanii dhufan yeroo hedduu daayipparii daa'immanii irratti wanti halluu keelloo qabu kan yoo xiqqoo ture gara daakuutti jijjiiramu torban muraasa jalqabaa mul'achuu ni danda'a. Torban jalqabaa ni mul'ata. Egaa akka qorannoon jedhutti daa'imman persentaan 64 halluu keelloo wanti qabu daayipparii isaanii irratti ni mul'ata jedhee kaa'a. Haa ta'u malee hunduun mul'achuu dhiisuu danda'a. Maatiinis immoo cimsanii seeraan daayipparii ilaaluu dhiisuu danda'u. Qaama naannoo qaama saalaa isaanii waayipariidhaan erga xiqqoo qulqulleessanii nu magatu sirriitti ilaaluu dhiisuu danda'u. Malee sirriitti ilaalanii daa'imman persentiin 64 torban jalqabaa wanti keelloo ta'e fincaan isaanii keessa jira. Haa ta'u malee persentaa muraasa keessatti guddachuudhaan guddaa ta'e waan mul'atuuf maatii naasisa jechuudha. Maatiin hedduun yeroo kan argan dhiiga ta'uu mala jedhanii ni rifatu jechuudha. Haa ta'u malee wanti kun wanta yuureet kiristaal jedhamu ta'ee kan keemikaala yuurik asiid jedhamu haadha daa'imatti darbuun karaa fincaanii daa'immanii ba'u yeroo fincaan furdatu bakka tokkotti qabamu kan mul'atu jechuudha. Yuurik asiidiin kun karaa hiddaan dhuuraa haadha irraa daa'imatti hedduutu darba. Haa ta'u malee haati suni wanta kan hin qabdu mallattoosaa maalii fi haati fincaan gahaa waan fincootuuf wanti halluu keelloo kun hin jiru. Haa ta'u malee daa'imman torban jalqabaa rakkoon isaanii kan qaama keessaa dhabamsiifamu wanta kana karaa fincaaniidha. Haa ta'u malee daa'imman immoo torban jalqabaa fincaan hedduun oomishan. Sababni isaas guyyoota shanii hanga torba jalqabaa aannan furdaa ta'edha kan isaan dhugan. Aannan silgal jedhamu yookaan koolestireem kan jedhamu. Aannan furdaa kun immoo bishaan hedduu hin qabu. Silgi kun bishaan hedduu waan hin qabneef xiqqoo daa'imman torban jalqabaa fincaan hedduu hin fincaani. Fincaan hedduu waan hin fincoofne wanti kun bakka tokkotti walitti qabamee dhufachuudha. Kanaaf walitti qabamee dhufuudhaan mul'achuu danda'a daayipparii daa'immanii keessatti. Haa ta'u malee torban tokko booda yeroo aannan silga ture sun gara aannan normaalitti jijjiiramaa deemu hanga bishaanii hedduu argatu. Aannan harmaadhaarraa hanga bishaan hedduu argatan fincaan hedduu fincoonaan immoo wanti kun walitti qabamee mul'atu jechuudha. Kanaaf daa'imman guyyoota shanan jalqabaa waan aannan furdaa bishaan hin qabne kan silga jedhamu dhuganiif guyyoota muraasa jalqabaa fincaan xiqqoo oomishu. Kanaafuu walitti qabamu ni mul'ata. Akkasumas wanti kun yeroo hedduu kan rakkoo hin qabnee fi yeroo aannan bishaan hedduu qabaachaa deemu jechuunis torbee tokko booda fincaan baay'achuun wanti kun akka badu taasisa jechuudha ofuma isaa. Kuni wanta maatiin qabatanii dhufadha kan suuraadha. Akkuma agartan wanti halluu keelloo ta'e daayipparii daa'imarra jira jechuudha. Kana maatiin yeroo hedduu dhiiga dhadhanii baatanii kan fidanidha. Akkuma suura sanarraa argitanii yoo sirriitti wanta kana hin beekamu ta'e kun dhiigaa fakkaata dhugaamu. Garuu wanti kun akka dhiigaa tun halluu keelloo qaba. Diimaa miti jechuudha akka dhiigaa. Kun wanta yuureet kiristaal jedhamudha jechuudha. Yuureet kiristaaliin kun waan rakkoo cimaa uumu miti. Kan inni mul'ate sababni isaas fincaan hedduu waan hin qabneefidha daa'imman. Konsantireetir waan ta'eefidha fincaan isaanii. Sababni isaas torban jalqabaa aannan harmaadhaa silga waan ta'eef silgi immoo bishaan baay'een qabu. Kanaafuu fincaan xiqqoo oomishamu waan xiqqoo itti qabame mul'ata jechuudha. Torbee tokko booddee hedduun safuma isaa bada jechuudha yaadde tokko malee. Haa ta'u malee wanti kun yoo guyyaa shanii ol ture
yeroo hedduu gaafa daa'imman aannan gaa dhabuun fincaan fudhataa waan mul'atuuf sirrii tarma'u sun akka qaamni isaanii dhangala'aa hin dhabneef fincaan hir'achuun hin furdanne taasisuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Akkuma jenne guyyaa shanii hanga guyyaa torbaa booda silgi sun jijjiirame gara aannan noormaalitti jijjiirama. Aannan noormaal bishaan gaa qaba. Kanaaf wanti halluu keelloo qabu kun wanti yuuret kiristaal jedhamu kun fincaan daa'ima torbee tokko olii keessatti mul'annaan tarii daa'imni sun aannan gaa hin dhugne jechuudha. Aannan gaa hin dhugne kanaaf fincaan gaa hin oomishne jechuudha. Kanaaf maal gochuu qomaatiin harma sirriitti toosisuu qabu. Yoo tariirree harmi hin qabu ta'e aannan xaasaa yookaan aannan foormulaa bitanii oolchuu qabu malee daa'imni diyaadireet taa'aa jira jechuudha. Qaama keessa bishaan dhabaa jira yookaan dhangala'aa dhabaa jira jechuudha. Wanti maatiin gochuu qaban kana bakka inni guddaa harma sirrii toosisuu fincaan gaa akkasaan fincaan taasisuu qofa jechuudha. Haa ta'u malee wanti kun akka dhiigaa kan halluu diimaa qabu yookaan kan dhiiga makate yookaan kan dhiiga kan tare halluu gurraacha qabu yoo ta'e halluu keelloo tun ta'een akka dhiiga yoo ta'e yookaan immoo akka dhiiga kan tare kan fakkaatu yoo ta'e akkasumas erga badee booda kan deddeebi'ee dhufu yoo ta'e daa'imni mallattoo dhukkuba biraas yoo qabaate tare ogeessa fayyaa mariisuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaan ala wanti kun hanga guyyaa shanii dhalatanii guyyaa shan gidduutti mul'ata akkasumas deebi'ee bada. Arma bichaa sirriitti toosuu jechuudha. Akka isaan fincaan gahaa godhatan malee waan yaaddoo guddaa uumatti jechuudha wanti kun. Galatooma chaanalii kana sabiskiraayib gochuu hin dagatina waliif qoodaa.